Bulee bari'u siin arguufan tattaafadha. Kan koo taatee si waliin osoon jiraadhe hawwii koo isa guddaadha. Ashamaa, akkam jirtu dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa? Bakka jirtanitti nageenyi keenya isiniif haa baay'atu jechaa, qophii keenya irraatiin ergaawwan garaagaraa qabannee isiniif dhiyaanneerra. Hamma xumura qophii keenyaatti subscribe, share, like, comment gochuun nu waliin turan affeerraa keenya ta'a. Turtii gaarii. Maaloo garaa natti hin jabaatiin. Obsuun dadhabe. Mee maal naaf wayyaa? Wantan ta'a jedhee hin eegnetu ta'ee argame. Mudannoo na mudata jedhee hin yaannedha. Har'a immoo bor natti dubbattaa, gaaffii koof yoom deebii naa laatta jedheen yaaddoodhaan of fixaan jira. Na amanuu dhiisuu dandeessa, garuu ani dhugaa laphee koorraan si jaalladhe. Ammuma tole naaf jedhii siin jechaa hin jiru, garuu ittiin yaadaa naan jedhi. Kuni anaaf boqonnaa guddaadha. Boontuu, akka qaldiitti onnee koo na seente. Akkan si jaalladhes nama kan biraa jaalladhees hin beeku. Ati anaaf jalqaba koodha. Dhuma koos naaf taata jedheen abdii qaba. Akka namoota kaanii yeroofis ta'e faayidaa kan biraaf miti kanan si jaalladhe. Dhuguma miidhamuu koo yoo hin jaallatu ta'e waanuma tokko naan jedhi. Calma jettee na hin ilaaliin. Bilbilas cufattee na hin aarsiin. Boojituu koo Boontuu Dabalaaf ana Fiqaaduu Haayiluu irraa. Bulee bari'u siin arguufan tattaafadha. Kan koo taatee si waliin osoon jiraadhe hawwii koo isa guddaadha. Maqaan kiyya Keefiroon jedhama. Bakki dhaloota koo Wallaggaa Bahaadha. Kan ittiin guddadhe immoo magaalaa Amboodha. Maatiin koo erga ani dhaladhee booda sababa jiruu isaaniitiin gara magaalaa Amboo na fiduun achitti akkan guddadhu na taasisaniiru. Barnoota koos sadarkaa gad aanaatii hanga olaanaatti achittin xumure. Maatiin kiyya ana waliin daa'ima sadii qabu. Hunda keenyayyuu haala gaariin nu guddisani. Sadarkaa gaggaariirras nu geessaniiru. Ani bara jireenya koo keessatti waantota hedduu dabarseera. Garuu wantan dabarse keessaa tokko hawwii qofa natti ta'ee jira hanga har'aatti. Yeroon Yuunivarsiitii Amboo irraa baradhu mucaa tokko achitti bareen ture. Mucaan kun baay'ee bareedaadha. Wanta ofitti na waamus qaba. Ana waliin hiriyyummaan kaampaasii sana keessa turre. Maqaan mucaa kanaa Galataa Damissoo jedhama. Bakki dhaloota isaa magaalaa Naqqamteedha. Amalli isaa kana jedhee himuun baay'ee natti ulfaata. Ani adeemsa keessa osuma hiriyyummaan jirru jaalala isaan nan booji'ame. Itti himuu nan sodaadhe. Sababa inni wanta akkasiif iddoo hin laanneef dubbachuurraa of sassaabeen dhoksaan isa jaallachaan ture. Galoon yeroo hundaa ijoollee jaalala jedhanii yeroo isaanii guban humnaa olitti aara. Tasa hin jaallatu. Anis yoon sin jaalladha jedheen itti hime kan inni na jibbu natti fakkaate. Hiriyyummaa isaa illee kan hin dhabu natti fakkaatee mul'ate. Kanaafis sodaadheen waggoota 3 oliif isa jaallachaan ture. Har'as calluma jedheen isa jaallachaa jira. Guyyaa har'aa mudannoo koo kana kanin dubbachuu barbaadeef akka tasaa ta'ee Galoon yoo na dhaga'eef miidhama onnee koo naaf haa baru jedheeni. Galoo, hin na dhageessa yoo ta'e maaloo calluma na jalaa hin jedhin. Akkan si jaalladhe sitti himuuf yeroo hedduu yaaleera. Kaampaasii yeroo turres dhoksaaman jaalala keen qofaa gubachaan ture. Har'a garuu si haa ga'u naan jedhi. Galoo koo, ijji koo si yaadee si arguuf oliif gadi namoota keessa si ilaala akka ati jirtu. Yaadni koo waa'ee kee hanga har'aatti si qofaa ta'eera. Jechan dubbadhee sitti himu wallaale. Sodaa malee sitti himuufis na mo'ate, sodaa guddaan keessa koo na koloneeffate. Si kabajuu fi si jaallachuu irraa kan ka'e qofaa miidhamuu filadhe. Adaraa kee maaloo na hubadhu. Kanan sababa malee siif bilbilu si jaalladheeni. Waanan raawwadhu dhabeenidha. Afaan ittiin sin jaalladha jedhu garuu argachuun dadhabe. Ati akkan si jaalladhe homaa siif galuu hin dandeenye. Akka yaada kootti garuu si hammadheen jireenya ho'aa jiraadha. Yaada koo ta'uu isaa qofaan gaafan yaadadhu garuu imimmaan koon lolaasa. Galoo koo, cal jedhee miidhamuu koorra mee sin jaalladha naan jedhi. Yoo isa jechuu dadhabdes sobii naaf bilbili, nan gammada yeroo sana. Jaalalaan miidhamuun akkam akka nama godhu osoo agartee natti tola. Sana boodas na hubatta jedheen nan yaada. Ati erga laphee koo seentee onnee koo keessatti mana ijaarrattee kunoo waggoota 3 kaampaasitti, 2 immoo erga achiitii eebbifamnee baanee kunoo miidhameen jira. Hanga har'aatti. Dubbachuun garuu baay'ee natti cimate. Galoo koo, ani kana booda hin dandeenye. Ifa baasuufis nan murteeffadhe. Bulee bari'u siin arguufan ariifadha. Akka nama beellama qabus ganamaan baheen si barbaacha oola. Hiriyyoonni koo illee baay'ee natti baacu. Itti himi, kanaan achi yeroo kee calluma jettee of jalaa hin fixiin. Ati dubaradha, inni yeroo barbaade fuudhuu danda'a. Ati garuu sirra darbee jennaan darbee jechuudha jechuunis natti dheekkamu. Ana falli na jalaa dhokate. Sitti himuufis karoorseen sana booda deebiseen sodaadhe. Sababa keenis joortuun jedhame. Ani garuu jecha namaaf iddoo osoo hin laatin ammallee si barbaachan si arguufan joora. Maaloo na hubadhu yoo na dhageesseef. Obboloonni koo isin Mee maal gochuun qaba? Maal yoon godhe isa argachuun akkan danda'u yaada keessan naaf hiraa. Waan na waliin turtaniif galatoomaa. Dhugaa si amaneen onnee koo siif laadhee jireenya koo si waliin gaggeeffachuuf of murteesseen ture. Ati garuu nan dhufa jettee baatee hafte. Ani maqaan koo Keeza Madeen jedhama. Bakki dhaloota koo fi jireenya koo magaalaa guddittii Oromiyaa kan taate Finfinneedha. Harmeen koo fi abbaan koo ijoollummaa koo irratti adda bahani. Anaan kan na guddise abbaa koo ture. Abbaan koo kutaa tokkoffaa irraa kaasee hanga sadarkaa ammaatti na waliin jira. Abbaan koo ana irraa oolmaa guddaa qaba. Oolmaa isaa yoomillee dabarsee yookaan deebisee hin xumuru. Akkasumatti naaf haa jiraatu. Ijji hamtuun isa hin argin. Haadhaa fi abbaa ta'ee na guddise. Hir'ina haadhaas osoo natti hin mul'isiin asiin na gahee jira. Asumarraan abbaa kee siif haa jiraachisu naan jedhaa. Ani barnoota koo kutaa 11ffaa gaheen ture kanan jaalala jalqabe. Kutaa kanatti jaalala jalqabuun koo sirriidha natti fakkaatee jennaan ittin gale. Namni ani jaalala waliin jalqabe kun maqaan isaa Biqilaa Dirribsaa jedhama. Barnoota baay'ee itti danda'a. Dhalataa magaalaa Finfinneedha. Durallee gaafa na gaafate tole jechuu dhiiseen ture. Garuu akkamitti akka ta'e hin beeku. Tole jedheefiin jaalala waliin eegalle. Ani laphee koorraan isa jaalladhe. Innis akkasuma akka lubbuusaatti na jaallata. Fuulli kiyya xiqqoo gaddeera taanan baay'ee naaf dhiphata. Na bohaarsuufis hiriyyoota isaa waliin waan hedduu raawwatu. Anaaf Biqilaan osoo maal dhufee illee kan adda baanu hin fakkaannu ture. Daqiiqotaaf wal hin obsinu. Jireenya keenya boris osoo hin dagatiin Barnoota keenya haala gaariin hordofaa kutaa 12ffaa xumurree gara Yuunivarsiitiitti qajeelle. Anaaf isas Yuunivarsiitii garaa garaas nu ga'e. Isa Yuunivarsiitii Finfinnee Araat Kiiloo isa ga'e. Ana immoo Yuunivarsiitii Baahar Daar na ga'e. Sana booda cimnee akka barachuu qabnuu fi achii baane jennaan akka bultoo waliin ijaarru waadaa waliif seennee gara Yuunivarsiitiitti qajeelle. Akka carraa ta'ee immoo abbaan koo narraa fagaattee hin deemtu jedhee asuma Finfinnee keessatti akkan barnoota koo hordofu na taasise. Anis Nan gammade, yeroo booda garuu waanti haaraa uumame. Barnoota keenya magaalaa Finfinneetii osuma barannuu Biqilaan iskoolaarshiippii biyya Chaayinaatti argate. Yeroo sanatti baay'ees nan gammade, deebisee immoo nan aare. Kanan aare narraa fagaachuu isaa sababa hin barbaanneef ture. Garuu dirqama deemuu qaba. Ani Biqilaa koo amaneen isatti of laadheen jireenya koo borii isa waliin gaggeeffachuufan karoorsee of qopheesseera. Innis akkasuma ture. Hanga gaafa biyya Chaayinaa dhaqee barnoota isaa itti fufuutti waantota seenaa ta'an hedduu waliinis dabarsineerra. Waadaa hedduus waliif seenneerra. Garuu maal godhaa? Biqilaan har'a erga biyya Chaayinaa barnootaaf deemee waggaa 3 xumureera. Garuu guyyaa tokkollee naaf bilbilee hin beeku. Achi gahuu isaa garuu natti himee ture. Yeroo booda naafis bilbilee hin beeku. Jirtamoo duute naan jedhee hin beeku. Lubbuun akka jiru sirriitti nan beeka. Garuu na waliin dubbachuuf fedha hin qabu. Waadaa naaf galee tures hunda kan diige natti fakkaata. Deebi'ee nan dhufa, guyyaa guyyaanis bilbilaan ni haasofna naan jedhee ture. Isa dubbate garuu hunda hojiirra osoo hin oolchiin fagaatee jira. Dhugaa isa jaalladhee, isaaf of laadhee jennaan akka bahetti hafe. Anaan qofummaan akkan jiraadhu na taasise. Jireenya jaalalaa bareen qofaa jiraachuun dadhabe. Maal qabaa Rabbi jaalala dhuma hin qabne osoo nurraa fageessee yookaan immoo nutti qabuu otoo dhiisee gaarii ture. Biqilaan koo calluma jedhee na dhiisuusaatti baay'ee miidhameera. Har'as miidhamaan jira hin dhufa laataa jedheen. Biqilaa maal akka taate qofa natti himi. Yoo ergaa koo kana dhageesseef. Ani har'allee waadaan siif gale qabadheen jira. Boris nan si dheega. Halaalaan ni dhufta jedheenis si ilaala. Maaloo jaalala keenyaaf jedhii jecha tokko naan jedhi. Sin jaalladha. Ana jaalallee kee Keeza Madee, jaalallee koo Biqilaa Dirribsaa biyya Chaayinaa keessa kan jiraatu. Gaafa ati hin jirree dammatu hadhaawaa dirra kootu na qaawwaa suma laaleen si awwaa situ anaaf ta'e daawwaa Gaafa ati hin jirree yaanni koon gamtaa'u fooliin koos hin urgaa'u dubbiin natti hin midhaa'u jireenyallee hin hawwu Lafa ati hin jirree guyyaatu dukkana abdiitu nama gana yaaddootu galaana sodaatu na dhaana Lafa ati hin jirree guutuutu hir'ata fayyaatu bir'ata humnatu yarata nagaatu maraata Si dhabnaan akka muka lafa onaa lafeetu na qaqaawwaa akka biqiltuu bonaa Anis kanaafan si moggaase, fira kootti siin jedhe, siif of koo rarraase, ofii koo siitiin of jabeesse. Kanaafuu si malee abdii hin qabu, mogoleen koo bu'aadha, nyaadhee bulus agabu, jiraachuun koo du'adha. Bakka jirtuu naaf koottu, si malee boqqonnaan argadhu, si malee boqqonnaan argadhu. Booji'aa koo Yohaanaas Garramuuf, ana booji'amtuu kee Lalisee Caalaa irraa. Jaallatamtoonniif dhaggeeffattoonni keenya Oromiyaa Maas Miidiyaa jalqabarraa kaastanii waan nu waliin turtaniif Galanni keenya guddaadha isiniin jenna. Qophii keenya irraa irraa akkasii waawwattaniis abdiin keenya guddaadha. Egaa mudannoo jaalalaa, xalayyaa akkasumas ergaawwan garaagaraa qabna. Karaa kamiin argannaa yoo jettan, karaa lakkoofsa telegiraamii duwwaa 9 65 48 96 13 barreeffamaanis ta'e sagalee iyyuu nuuf ergitanii nu biraan ga'uu dandeessu isiniin jenna. Egaa chaanaala keenya subscribe, share, like, comment gochuun deeggaruu hin dagatiina. Chaanaala keenya warreen haaraa taatan immoo aanaa dhufu isiniin jenna. Qophii biraan haga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.